السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جبت فيادا إجاباتو كان منتي براس أكم نجاك السني فيادا الحمد لله نجاك كودي أكمي دلالان جروف جريني ما أنا برابر يدي ما جدا ደግሞ ምሳ ነጀጣፈኔ ሲኔ ሾርማ hojjedhe dheetanii gara nagaa dhamti jennatan yintini jedhara like subscribe share na godaan isinin jedha na jajjabeessaa mimi wallahi gisee hunda nama garachuun akka nama salachaa adannaani dhugaa rabbii maaliif naaf subscribe like share maaliif hin goone gara na jajjabeessaa hanga ramadanaatti kuma tokko na guutaa naan diddaniituma jabaataartumti kayrii hojjetadhaa mimi kayriidha waa tokko namni taajame waa tokko yoo nama kadhatee dade yoo gootanii fi niyyaa guuttan jechuudha rabbiin biraa hin argattu jechuudha mindaasa kanaafuu share subscribe like naa godhaa sa'aatii hamma macarrashaatti immoo viidiyoo kan ku dhaggeeffadhaa tokkoffaa wanta isinitti maddu viidiyoo kan ku hanga macarrashaatti dhaggeeffadhaan isiniin jedha na yoo namni bakka moolaa nama yaani amilee namaa jabeessee jedhee wallahi nama gammachiisaa gisee hunda bakka viidiyoo kana waraabi namaan jedha jechuudha garuu namni immoo zimmi jedhee bakka jedhee dhiise bira darbee jedhu ta'e immoo nama intini jedha amma viidiyoo bareedaadhaaf isiniifan dhufa hanga yaani kuma naa guutaa amma bakka zimma jedheetuma intini jedha yoo isin kuma naa guutanii naamni jettanii sanarra na jajjabeessitanii jettanii viidiyoo babbareedaa gorsa bareedaa waan tokko bakka intini jedha jechuudha maaliif jennaani yoo numti waliif yaannee jechuudha nu warri biyya ormaa jiru jechuudha warri diinqa madaamii keessa jiru jechuudha walii yaannee waan tokko waan irraa of eeggatanus waan immoo kaayyoo bahaniifis akkatti kaayyoo sana guuttatanuttis rabbii ofii kadhataa jechuudha haala sana waliif hihimnaa jechuudha maaliif jennaan utuma beeknu jechuudha amma namni tokko gaafa biyyaa bahu kaayyoodhuma bakka yaanii maatiis ofis maatii gargaaree ofis waan tokko qabadheetanii jireenya bareedaa jiraadhaa jedhee biyyaa ba'amti sagalee kootiif immoo dhiifamaan sidiin jedha utaalloo ufaatu naqabee jira baay'ee si'aan jiru sagaleen kan koo likkii miti dhiifaman siniin jedha ishee dogongora jiru hundumaafuu dhiifama jiru mana namaa keessatti akka barbaadame taa'amuu hin danda'amu utuun viidiyoo kana waraabu yookaan na waamu yookaan ijoolleen tunatti dhufa yookaan jarma tunatti dhufeennaa hedduudhaan aqaarraxuun isin jira hanga jarri dhufanutti hanga jarri dhufanutti maqaa
hanguma jarri dhufanuttan viidiyoo numas waraabaa jedheetan malee jechuudha. Wallaahi rakkoodha mana namaatti. Fiigaa dhufte keessa galteetti ta'ee hin beeku. Cufeessiniin jedha. Yaani akkanuma jedha yoo keessa rabbiin nu baase jedhee dhufanii lafa aramanii baay'ee ulfaataa mana namaa kana ta'anii viidiyoo waraabu. Ijoolleen jaraa ammoo yoo keessa bu'anii mawuuntinii jedhanii booddee yookaan rakkoo namatti fida kanaafan sodaadha. Inshaallah rabbiin khayrii godhuun siniin jedha. Rabbiin dinqa harabaa keessa sin haa baasu. Argattanii milkooftanii milkii keessa milkiidhaan rabbiin biyyatti sin haa deebisu siniin jedha. Akkuma jedhu akkuma gizee kaan sinitti immoo kaayyoo keessanii hin irraanfatina. Kaayyoo keessanii waan baataniif hin irraanfatina. Biyya namaa keessatti jechuudha. Biyya namaa keessatti yoo maaluu godhattee jette jechuudha namatti hin tolu jechuudha. Gaafa biyya kan kee galte akka biyya namaa keessatti wanti tokko sin hin garrarin. Maaliif jennaani biyya namaati. Yoo maaluu goote jechuudha bitteetuma lafa keessa malee jechuudha akka barbaadettiin fayyadamuu waan hin dandeenyeef biyya namaa keessatti intini jechuu birrii waa hunda bakka uffata waan argetti jechuudha. Intini hin jedhina uffata yoo ta'e bakka gizeeruma yoo bittanii jettanis lafuma keessanii gaafa galuudhaa jettan fudhattanii yoo galuu jettan isaayyuu immoo danuu daangaa darbe intini hin jedhina. Ani gizee tokko wayii kanan galee deebi'e jechuudha. Uffata bareecheen bita jechuudha. Uffata waan faashiniidha jedhame intini hin jedhu jechuudha. Waa tokko nan fayyadne jechuudha. Uffanni sun namatu hiratee fixa jechuudha. Akka sana kaargoo godhee jechuudha. Namni hiratee fixe. Kanaafuu bililliqii waan warqii bitadhaala. Yoo intini jettanii mobaayilii gurguddaa mobaayilii aayifoonii minaaminii bitanna minaamni hin jedhina. Mobaayilii waa tokko waastinyaan qabu. Yoo bitattanii jettan warqii maagiraamii tokko hin ta'in maagiraamii 2-3 hin ta'in akkuma dandeettii keessaniitiin warqii bitadhaa intini jedhaa jechuudha. Na malee waan biraati waan akka mobaayilii bakka mobaayilii gurguddaa akka jaraa kanatti bibbitannee qabanna minaamni hin jirin. Mobaayilii gurguddaa nama hojii hojjetu akkuma kana yaani sooshaal miidiyaadhaan fayyadamuu yoo ta'e hojiidhaan biizinasii hojjechuudhaan yoo ta'e okay maafi mushkiraa rakkoo hin qabu. Garuu immoo qabachuudhuma qofaa qabachuudhuma itti maanittiin jechuu bashannanuudhaa jettanii mobaayilii guddaa hin bitinaa birrii danuu baaftanii. Iddee mobaayilii guddaa fakkeenyaaf yoo akkana viidiyoo waan argeef ta'e okay rakkoo hin qabu. Yoo hojii ittiin hojjettanii biizinasa ittiin hojjettanii jettan rakkoo hin qabu isiniin jedha. Garuu immoo qabachuu qofa ittiin bashannanuu qofaaf mobaayilii guddaa hin bitinaa isiniin jedha. Innaa intini maal jechuun mobaayiliin faayidaa hin qabu. Warqii immoo uffanninis uffata danuu hin bituu intini jedhina. Uffata biyyaa bibbitattu rakkoo hin qabu. Warqii bitadha. Warqii qubaa kan gurraa yoo isinii danda'ame kan harkaa kan mormaa yaani yoo danda'ame birriin keessan gahaa ta'e jedhe dangooza ji'a 3-4 waan arge yoo ta'e jedhe jechuudha. Warqii bitaa lafa kaa'a. Wallahi warqii yoo bittanii lafa keessan jechuudha gaafa galtanii jettan ittiin fayyadamtu jechuudha. Baay'ee warqii nama guddiidha. Asittis waddadeera biyya namaattis biyya keenyattis waddadeera. Garuu amma hedduu kana hin dhageenye malee jechuudha. Birrii 25,000 jedhan giraamiin tokko warqiin biyya alaa jechuudha. Innaa warqii bitadhaan siniin jedha. Warqiin bareedaadha. Gaafa birrii isinii qabee ta'a jechuudha. Yooma itti keewwachuu ittiin bashannanuudhaaf biyyatti iyyuu dhiiftanii jettan jechuudha. Birrii keessan isinii qabee ta'a. Gaafa galtanii jettan isa gurgurtanii waan tokko suuqii tokkoon bitachuu suuqii tokkoon banachuu hin dandeessu jechuudha. Kanaafuu warqii waan argantanii jedhaa isiniin jedha.
malee intini hin jedhinaa waan argetti hin baasinaa salbaajii waan argetti immoo yoo isinii danda'amee jiraate bakka waan akka mana yoo ta'e immoo mana kaartaadha yoo ta'e bitachuu waan akkasii malee jechuudha. Uffatatti waa tokko uffanni waa tokko isin fayyadu salbaajii waa tokko gaafa biyya galee jala jechuudha. Bakka namoota siifachii hiratee intini jedha malee waan isin fayyadu hin qabu jechuudha. Hammuma wassaname wayii bitannaani hin ga'aan isiniin jedha karoora kan keessa hin irraanfatinaa. Yoo ila waggaa keessanis asitti intini hin jedhina. Waggaa yoo sila waggaa 5 yookaan waggaa 6 hojjedha jettee biyyaa baate jechuudha. Waggaa 4 keessatti jechuudha. Yoo birrii balleessuu dhiiftaniitta waggaa 4 keessatti waa hundayyuu jechuudha. Guuttattanii hin galtu biyya keessanitti jechuudha. Innaa waggaa keessanii biyya namaatti intini jedha birrii keessan walitti qabadha biyya keessan keessatti galaa hojjedha hojii birrii keessan battuun balleessin biyya keessan keessanitti jechuudha galaati hojii keessan bakka maatiis sirriidhuma yaani hammuma gizee gargaaruun barbaachisu gargaaraa birrii keessan nama biraatti nama biraa hin nyaachisiinaa abbaa arge hin nyaachisiinaa dhiira waan arge yoo dhufe dingata sobeessinen jaalladha manaamni jedhee jaalala biyya namaa teessanii nama hin jaallatina gorsi kan koo kana wallaahi biyya namaa teessanii dhiira hin jaallatina ishee dhiiratti birrii keessan hin ergina dhiira miti namuma birriidhuma namaa kennoota ta'e iyyuu jechuudha fakkeenyumaaf namuma sitti dhiyaatuuf ta'e yookaan yaani yookaan bakka wama ta'e liqiidha minaamini biyya namaa teessanii biyyatti liqeessina yooma liqii ta'e jechuudha namni biyya liqii liqeeffatu namaaf hin deebisu jechuudha fakkeenyaaf. Kanaafuu biyya teessan nama biyya jirutti birrii hin liqeessina birrii keessan intini akka hin taane hin baasina garuu immoo namni yoo ka'e rakkina cimaa keessa jiraate yaani hamma ta'e wayii yoo intini jettan jechuudha hamma ta'e wayii yoo gargaartanii jettan rakkoo hin qabu isa zimmi jedhanii harka duwwaa of hambisanii idimee ofii as biyya namaatti fixuudha birriitti hin hamne giidoo keetti hin hamne yookaan mana qabaattee ilmoo argattee ilmoo kan keentanii hin jenne waan akkanaa bakka akka gizeedhaan galtanii kanatu neerumin biyyaa baatan gizeedhaan waan baataniif guuttattanii jechuudha birrii olii gadi faffacaasuu dhiiftanii guguuttatanii gara biyyaa galuu yaadaan siniin jedha ishee akkasiin wantin sin gorsu kanuma jechuudha. Inshaallah rabbiin nama bakka gorsa kan koo namuma tokko lama yoo gorsa kan koo keessaa dhaga'ee ittiin fayyadame anaaf yaani khayriidha jechuudha. Maaliif jennaa yoo sila kan balleessaa jiru ta'e jechuudha dhufeeyyii yaani bakka irraa of qoxxobaa jechuudha gizee akkana isan dubbadhu dhaga'ee jedhe jechuudha irraa of qoxxobama jechuudha. Birrii keessan nam tokko nyaachisiina maatii keessan waan darbe maatii keessaniif iyyuu harka 4 keessaa harka tokko yoo kennitaniif yoo rakkoo ta'e innaan gargaartan waa rakkoo hin qabu sawaabatti argattuun sin dinnicha akka kanatti murata akkuma sochiibsii bakkeedhaan bitamutti muree abbasee makaroonaa jedha shormaa siimee hojjedhaan siniin jedha akkasii kaarotii ta'e wajjin hojjetama kaarotii kanatti xabbafamee taa'anidha. Finjaan
dajaajii hindaanqoo jechuudha. Kunoo kun xabbafameeyyi hindaanqoon inni godhame murame kun baxaaxisiidha dinnicha jechuudha. Xabbafameeyyi bakka hindaanqoonis intinii maxabbashaa irratti intinii godhameeyyi bilcheeffamee indagana siinee guddaatti nammee furoonii keessa gala jechuudha. Kun immoo qullubbiidha, nacci shunkurtii. Kunoo jibinii kanaa fi dishxaa. Dishxaa kana fi jibinii qullubbii nacci shunkurtii jechuudha. Walitti kallaaqxaadhaan daakamee booda gisee xabbafamee dhume tintinii jedha. Walitti gisee wanti hundi siineetti nammee jedhe jechuudha. Bakka itti irra keessatti nammee intinii godhamaa jechuudha. Dishxaa kana. Daakamaa filfila aswatti qunda barbaree fa'iitti nama akka akkasiin jedha. Sagaleen kan kun dhagahamaa yoo dhagahamuu dhabees dhiifaman siin jedha. Soodanitti nagaa kun filfileedha. Qunda barbaree biyya keenyatti qunda barbaree jedhama. Asitti filfil soodaa jedha. Filfil aswatti. Kun mummuramee kan achitti qimamiidhaan wajjin intinii godhame. Kun immoo kan asitti mummuree wal makee bakka walitti xabbasee jedha jechuudha. Fidees baay'ee mi'aawu jechuudha. Akkasii amma waliin miila jaamdee bareechee amma mamaadhaan gosa manatti zimmi jedhee intinii jedhee ammas qimamee bicuudha. Itti naannaqa.
ነጭ ሽንኩርት ይደረጋል። ነጭ ሽንኩርት ይደረጋል። ኮንፍሊክቱን አስወግደው ነዳጅን ብቻ ባትንጃና ካሮቲ ብቻ ነው የሚጠበሰው አይደለም። Senin jadashi subscribe like share na gudashi please kuma ta kunna ta nagara share na guda an ga matsabasha tilala yo sinitille video ko sinitille konne kelle baka yani namu madaddabe su ta na lala sin jada share na guda like subscribe na guda Allah Rabbin ya halana bilchaatira rozi adi hojjadheera namni amma salaaxaa qofa muruu na hafe kurumee galcheera egaa kuna kurumee galcheera kubuziidhaan nyaatama biratti itanii jechuudha yeroo roozii irraa roozii adii kubuziidhaan nyaatama yaani yoo barbaadan akka shormaatti maranii dhaqallananii itanii jedhu yookaan immoo kuma kanaan saaniidhaan dhiyaate saanii irra keewwatanii bakka kubuziidhaan qabanii nyaatu jedha akkasii amma salaaxaa qofa hojjedhee kalaas salaaxaa muraa dura bakka amma dhiyaachuudha ka'eera shormaa sineenis ba'u ka'eera horii keessa jira akkasii amma kalaas hojii fixee asii akka bosanaati yoo barbaade na nyaatamu yoo barbaade immoo sa'aatii barbaadan dhiyeessaa fi jedha garri kurri barraa kaan amma ni dhiyeessee fi kan dhaqee salaata yookaan immoo jarri dhufaa jira niitiin silaa dafteen kaatu namichi hojiidhaa dhufe rafu bakka ijoollee qofatu jiranii yoo jarri hundinuu kaan na dhiyeessee fi nuti jedha yoo jarri kaan immoo bakka hunda sajjaazii godhee asii salaataa jechuudha akka asbaseera sini shorma sini sbeera kalas amma video biraatiin walitti deebinutti nagaan nu tura ammasimo sheerii sabskraayibii naa godha amma macarrashaatti ilaala natti garan jabaatina እሺ ውዶች ማሮች ሰብስክራይብ አርጉ ኦኬ خلاص ሾርማ
ወጥቷል። ከላስ ማሻአላህ እና ሼሪ ሰብስክራይብ ላይክ ጎዳን ስኒን ጀረጋ ነጋትና ቱራ ረቢን በከ ስንጅርተኑት ነጋ ስን ሀታሲሱ ረቢ ያዳም ሙራደ ከሰን ስኒ ፈጉቱ ስኒን ጀዳ ባይ